سألني إذا تفقد أكبر لك مكابا كان الماء كان فورا كل واقعيتك أمين حرمت دري برنوتا كينيا دور سافانج إزيتيني أنا ندبده سألني إذا تفقد أكبر لك وانت بربادو akkasii kennu na kadhadhu han jedhu isa sagalee jireenyaa kana dubbachuudhaaf dhaga'uudhaafis fedhii waaqayyoo hoo ta'e malee silan ta'u kanaafuu waaqni keenya hafuurri qulqulluu anarra bulee wantan dubbadhu isinirras bulee toommoo sagalee jireenyaa dhageessanii wanta gaarii hojjettanii humni keenya mootummaa waaqayyoo dhaaluu akka dandeenyu ammas waaqayyoo nu haa gargaaru. Isa sagalee kana han dubbate raajicha Eeliyaas. Raajichi Eeliyaas inni eenyu maal kennuufi wanta barbaaddu na kadhadhu siifan kenna han jedhe sun inni maalidha? mata duree kanarratti wanta baay'ee dubbachuu barsiisuu barachuu hin dandeenye jechaadha. Odoo ani si fuulduraa fudhatamne maal sii kennu? Isa sagalee kana han argannu isa lammata kitaaba moototaa boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti arganna. Isa kana barataa isaatiin Elsaadhaan dubbatee jechaadha. Raajichi Eeliyaas ergamaa waaqayyooti. Akkuma beekamutti yeroo biraatittis akka barattanitti abdiin qaba. Raajichi Eeliyaas han beekamu wanta tokkoon beekama jechaadha. Innis immoo yeroo inni itti jiraatu bara inni keessa jiraatu sani mootichi tokko waaqa dhiisee waaqa tolfatamaa hanitti kufu hawaaqa jedheetoo hawaaqeffatutu ture jechaadha. Inni sunis immoo Akaab jedhama jechaadha. Haati manaa isaatis immoo mootittiin Elzaabeel jedhamti. Isaan lamaan kun addunyaa kanarratti han jiru wanna hundumaa han agarru kana nuyi ijji keenya han agartu wanta jiraatu wanta nu fuuldura waaqayyo uume jechaadha. Nu immoo han hin agarre han uume hin jira jechaadha. Waaqayyo lafa kanaa gadi han jiraatan garba keessa han jiraatan isa wanta mul'atu kana waaqayyootu uume jechaadha. Isa kana uume kana kabanya malee waaqeffannus isa kana malee waaqaa gaditti waaqa jennee han kabanyu hin jiru jechaadha. Uummanni keenya gaa yeroo ammaa kana waaqaa gaditti wanta baay'ee kabajaa jira jechaadha. Waaqa tolfatamaatti waaqa ija odoo hin qabaanne ija qaba jenneetoo gurra odoo hin qabaannu gurra hin qaba jenneetoo luka hin qaba jenneetoo han hin deemne wanta gochuu hin dandeenye kennuu han hin dandeenye fudhachuu han hin dandeenye nama guddisuu han hin dandeenye waaqa tolfatamaa baay'eetu jira. Mana keenya keessattis hin jira jechaadha. Abbootirraa haa fudhanne abbootii keenya han dhaaluu han dandeenyu wanta gaarii han ta'u han fooniitiif illee han nama fayyadu fudhachuu nurraa eegama malee isaa alatti wanti biraa waaqa jenneetu haa fudhannu han dhaallu hin jiru jechaadha. Kanaafuu warri as keessa jiraattan warri as keessa jiraannu waaqa tolfatamaa jalatti kufaa han jirru isa kana isne bilisa ba'uu nurraa eegama jechaadha. Waaqayyo bilisa nu baasee jira. Waaqni uumaan keenya bilisa nu baase waaqummaa isaatiin foon isaa muruurra qaraaniyoo irratti fannoo irratti lammata akka waaqa tolfatamaatti hin deebine badii keessa warri jiraannu sun isa keessa akka deebinu nu godhee jira jechaadha Waaqayyo. Kanaafuu yeroo raajichi bara inni itti jiraatu san wanta guddaa hojjechaa ture jechaadha.
raajota baay'ee fixe jechaadha. Eenyu Aka'aman jennu kun. Kanaafuu raajichi Eeliyaas inni ani itti kuftu kun hanin ati kabajaa jirtu kun Waaqaa mootii harkatu tolchee isa kanatti hin kufin hin jilbiiffatini jechaanii ture jechaadha. Mootichi akkuma beektanitti humna qabaa. Hin sarmineef toles hin jenneef. Kanaafuu Waaqayyo wajjiniin dubbachuu calqabe raajichi Eeliyaas. Nus immoo wanta hojjennu Waaqatti dursine himuu nurraa eegamaa jechaadha. Waaqni jijjiiruu hin danda'a. Tolchuu hin danda'a. Mataa sirreessuu hin danda'a jechaadha. Kanaafuu Waaqatti himachuu yookaan Waaqayyotti kadhachuu nurraa eegamaa jechaadha. Waaqatti mee jechaadha. Si dhiisanii Waaqa huumaa si dhiisanii Waaqa tolfatamaatti kufaa jiru uummanni kun deebuu didanii. Kanaafuu wanta kennitu kennaa ati kennitu san bokkaa ati roobdu kana qilleensa kennitu kana hamma garsiteetoo namni nyaatee hanjiraatu kana hundumaa kana dhaabuu hin dandeessaa. Tana dura garuu qilleensa kana odoo hin taane qilleensa odoo yeroo tokko Waaqayyo nurra dhaabe nuyi jiraachuu hin dandeenyu maatii Waaqayyoo. Sakandii takka keessa hafuura keenya dhaabuu hin dandeenyu dhugaa. Jireenyi keenya isa harka jiraa jechaadha. Kenni isa harkaa jira jechaadha. Isa dureessa ta'e, isa kennaa han ta'e, isa Waaqa uumaa han ta'e, isa kabanya jechaadha. Isatu hunduma nuu kenna gaa. Jireenya keenya isatu nuu kenne. Qabeenya kana isatu nuu kenne. Yeroo kanas isatu nuu kenne. Kanaaf isaa alatti wanta biraa hin kabaju jechaadha. Ittis hin kufnu jechaadha. Waaqayyo wajjiniin walii gale. Yaa uumaa keenya Gooftaa Yesuus Kiristoos. Ati hundumaa sirreessuu hin dandeessa. Kanaafuu uummanni kun Waaqni eenyu akka ta'e akka beekanii bokkaa ati kennitu kana dhaabi jedheen Waaqayyo Waaqa raajotaa sila ta'eefu Waaqa duuka bootaa sila ta'eefu Waaqa wareegamtootaa sila ta'eefu sagalee Waaqayyo warra dhaggeeffateetoo seera Waaqayyo keessa deddeebi'aa jiru Waaqayyo hin dhagaa jechaadha. Kadhannaa isaanii hin dhagaa. Waggaa 3 bokkaa dhabe uummanni achi keessatti hoo yaadattani biyya keenya irratti Itoophiyaa waggaa 77 hin jedhamu waggaa tokko bokkaa dhabe uummanni keenya. Biyyi keenya Itoophiyaan bokkaa dhabdeeti horiin dhume beelli dhufee jechaadha. Bara beelaa immoo namni diiman hin gurraachaa jechaadha. Gurraachoo immoo maal ta'a jechaadha? Hin huqqata jechaadha. Kana booda kufaa deemaa jechaadha. Hoomtuu dhabamee lafti hin qotamne bokkeenya hin jiru uummanni sun dhume. Isa raajicha Eeliyaas immoo Waaqayyo bakka inni taa'u wanta inni nyaatu Waaqayyoon qopheesseef jechaadha. Agartanii addunyaan tun hoonuu ta'uu baatte hoo ta'ullee baate akka seera Waaqayyootitti jiraachuu hoo dandeenye Waaqayyo wanta nyaannu moti akka jiraannu nu gochuu hin danda'a jechaadha. Kanaafuu samiirraa allaattiin foon fidaaf eenyudha? Raajicha Eeliyaas. Bishaan qulqulluu immoo bakka homtuu hin geenye hankotteen hin tuqne isa achii dhuga jechaadha. Kanaafuu uummanni dhumee jechaadha. Uummanni yeroo san keessatti eenyu Waaqaa kadha ture? Luboonni hoo callisan amma tajaajila kennuun bataskaana keessatti hoo hafe duutiin jira jechaadha. Jireenyi hin jiru jechaadha. Waaqa eegan kadhanne aarsaa eegan kennine Waaqayyotti eegan bulle eegan kufne Waaqayyo eegan kabanye jireenyi hin jiru jechaadha. Warri Waaqarraa fagaanne gara Waaqatti deebi'uun nurraa eegamaa jechaadha. Jireenyi keenya hin jiru gaa isaan malee. Jireenyi keenya hin jiru. Waaqa malee jireenya hin qabnu nuyi. Kanaafuu yeroo san keessa garuu raajichi Eeliyaas sila itti toleefu Waaqa kadhachuu didee jechaadha. Waaqayyo yeroo isin sirreessetoo biyya gaarii warri jiraattan bakka gaarii warri jiraattan wanta gaarii warra nyaachaa jirtan warri qabeenya qabdan isin yeroo amma warra rakkina keessa jiraatu yaadu nurraa eegamaa jechaadha. Biyya keenya keessatti
iddoo adda addaatti rakkina bakka jiru kana keessatti warra rakkina keessa jiraatan laaluun nurraa eeggama. Rakkini isaanirra ga'e kan immoo yeroon tun immoo hin dabarti gara keenyatti immoo hoo dhufu immoo salphina guddaa ta'a jechaadha. Kanaafuu warra harka qallayyii ta'e warra dhabani warra qe'ee isaanirraa godaadani gaafachuu laaluun nurraa eeggamaa jechaadha. Kadhachuu didee waaqummaa waaqayyo hoo kadhatani namaa dhagaa garaa qulqulluudhaan hoo kadhanni hin dhagaa jechaadha. Raajichi gadi ba'eetoo ummata humte kanaati dhiifama gochuuf hin dandeessaa gara keettis deebisuu hin dandeessaa bare. Kanaafuu uummanni dhumaa jira ani kophaa kiyya safee jira ummata kana dhiifama godhiifi jedheetoo kadhachuutu irraa eeggamaa ture. Hin goone raajichi itti tole gaa inni foon nyaata bishaan gaarii dhugaa jira. Kanaafuu waaqayyo maal godhe adabbii tokko gadi buusee jechaadha raajicha irrattis. Raajichi kadhachuu didee kanaafuu hassabiirraa iyyana isaa haffidaniifsan allaattota akka hambisan godhe jechaadha. Akka hambisan akka finne godhe jechaadha waaqayyo. Foon san dhabee raajichi Eeliyaas wanta nyaatu dhabe bishaan inni dhugu sanis hin goggoge. Kanaafuu gadi beegaa namni hoo jiraate jireenya nin jiraa ilaata gizee beelan dhuma san ilaalle raajichi bee gadi hin baane. Oggaa gadi bahu lafti mul'atu lafee horii lafa keessa jira namni hin jiru namni dhumaa jira. Haadha takka bicha argee kophaa bicha argee jechaadha. Ishiin odoo qoraan guurtuu bira ga'eeti duursa maal gaafate jechaadha. Aastiinni maa'e maaloo afaan na goggogee jira bishaan naa kenni jedheen bishaan na obaasi jedheen. Addunyaa kanarratti gizee dhukkuba keenyaa gizee rakkina keenya beelarra bishaan hin dandeenyu jechaadha. Bishaan cimaadha. Bishaan nama qulqulleessaa. Bishaan dhoobuu nama baasa. Bishaan fakkina cuubbatii jechaadha. Fakkina gaabbitis bishaan. Kanaafuu ishiin immoo jetteen deebiste raajicha Eeliyaasiis akka ta'e samii akka cufe waaqa wajjin wal dubbatee waadaa galee akka kana buuse hin beekne ishiin. Bara Eeliyaas bishaan eessa jira jetteen eessa jira bishaan hin jiru. Amma okkotee keessa daakutu jira. Zayitis immoo achuma keessa jirti. Deemneeti micaa kiyya kana wajjiniin qixxaa goonee nyaannee dhuguufi du'uufi atis koottetteen. Atis koottetteen. Asirratti immoo wanta barannutu jira. Gizee beelaa, gizee harka qalleeyyii, gizee rakkinaa. Isi warra hin qabaanne wajjiniin akkana hin jettu warra homaa hin qabaanne wajjiniin koottaa hin nyaanne jenna. Ayyaana aduu ayyaana keenya aduu ayyaana kabajnu oggaa qulqulluu Yohaannis hin ta'a gannoos hin ta'a isas faasikaas hin ta'a. Nama qabu wajjiniin malee nama homaa hin qabne wajjiniin ayyaana hin oolluu jechaadha. As kanarraa barachuun nurraa eeggamaa jechaadha. Koottu wajjiniin galleetteen. Wajjiniin galanii raajichi Eeliyaas wajjiniin deemee jechaadha. Dafiitoo jedheen dafiitooyi wanta guddaa qixxaa'isa guddaa san duursa tolchiitu anaaf jedheen maakkana jedheen. Ammas uummanni waaqayyoo wareegamtuu Arseemadhaa hin ta'a. Qulqullutti durbee maaramii haadha keenya hin ta'a. Wareegama qulqulluu Joorgisiidhaa hin ta'a. Abbaa Taklaa Hayimaanotii maqaa isaaniitii hin ta'a. Oggaa wanta tokko oggaa goonu duursa eenyutti finnaa? Lubootatti finnaa jechaadha. Lubootatu eebbisa. Manni keessa barakanni akka guutu. Warri yaamame sunillee akka qufanii waaqa galateeffatanii gochuudha. Duursa lubootatti finnaa jechaadha. Amma seerri sun tureetoo hanga ammaatitti hin jiraa jechaadha biyya keenya keessatti jechaadha. Isheen suni duursa itti kennite jechaadha Eeliyaasititti. Eeliyaas
gara samiititti ol kaase ija isaa jedha. Waaqni keenya gooftaa Yesuus Kiristoos qurxummii 2 fi biddeen 5 aduu eebbisee uummata 5,000 oggaa laatuu fi gara abbummaa isaatitti anfoon uffate isa micaa sila ta'eefu waaqatti ija ol kaasee jedha. An qaayidawee laa ilaabuu aekote wabaaraka gara abbaasitti ija ol kaaseti jijjiiruu odoon taane immoo hin eebbisee hin baay'isee uummata 5,000 odoon taane zanbala aanist wadaq dubartootaa fi ijoollota alatti warri nyaate suni uummata 5,000 tureenuun jedha. Asirrattis hallaallu raajichi Eeliyaas heega eebbisee booda barri beela sani hanga darbutti manni ishiin eebbifamee jedha. Manni ishiin eebbifamee manni ishii eebbifamu odoon taane iyyuu micaa tokko qabdii mataa koo jedheeti achumatti kufee hin boqatee jedha. Raajichi Eeliyaas isoo akkana jedhee waaqatti haadha naa kennite hanna nyaachistu hanna obaastu amma immoo ati ishii wanta biraatitti akka dubbattu yookaan immoo hannama ajjeesu isa raajicha Eeliyaas san isa dhufee naan jedhaniit gara biraatitti akka wanta tokko nan buusne maa akkana gootee jedheetu waaqatti kadhatee jechaadha. Waaqayyo kadhannaa raajichaa dhagaye. Har'as kadhannaa raajotaa hin dhagaa Waaqayyo dhagayee jira. Raajota keessaa inni Isaayyaas akka dubbatetti naahuu dingilti tsannis walde wati sammiyoo Amaanu'el qulqullittiin durbeen maaramiini ilma hin deessii ilma ishii sanii immoo Iyesuus jettiini jedha. Raajota sagalee isaanii dhagayeeti Waaqayyo samiirraa gadi bu'eeti garaa qulqullittii durbee maaramii keessa bulee jechaadha. Isa keessaa inni tokkoffaan raajichi Eeliyaas. Kanaafuu Waaqayyo hin kenneef jechaadha. Kenna xiqqoo odoon taane hoggasuma haadha isaa achii baasetti gara baatitti fuula isaa gara garcheetti gara Waaqayyootitti kadhatee jechaadha. Nusoo waa'ee biyya keenyaatti jenneeti waa'ee nurratti bu'ame jenneeti waa'ee biyya keenyatti illee hin ta'a maal gochuun nurraa eeggama jechaadha. Gara bataskaanatti deemneeti gara kawaalaa buuneeti mana keenya cufnee of qulqulleessineeti hoo kadhannu Waaqayyo nu dhagaa jechaadha. Waaqayyo hin dhagaye micaan inni boqate suni Eeliyaas irratti kufee oggaa ka'u Waaqayyo oggasuma kaaseef jechaadha. Galanni Waaqayyo haa ta'u hin ka'eef jechaadha. Ishiin sunis jette gaa raajichi Waaqayyo Eeliyaas maalan balleessee wanta gaarii silan hojjedheefanii kanaafu wanta gaariin irratti buusteet micaa kiyyi akka boqatu goote maaliif jetteen lola sirraa hin qabaan narraa hin qabdaa'e jetteen. Garuu inni kun Waaqayyo raajiirra bulee tooyi hojii hojjechuuf sila ta'eefuyyuu isa wangeela Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 1 irratti akkuma barattanitti isa garaa haadha isaa keessatti jaamee hambee san Ayihudoonni maal jedhaniini micaan kun hanjaame akka jaamu han ta'e cubbuu hojjete moo warratu cubbuu hojjete jennaani maal jedheen gooftaan Iyesuus Kiristoos deebisee warris cubbuun hojjenne micaanis cubbuun hojjenne wanti raajiin Waaqayyo isarratti akka argamuufi isarratti akka mul'atuufi jedheen jechaadha. Kanaafuu inni sunis micaan sun hanboqate raajoonni gochuu akka danda'an akka nu barannuufi jechaadha. Duuka boonni sun hojjetu jechaadha. Qulqulluu Phexros duuka isaa bu'eetoo wanta guddaa akka hojjete hanboqatte akka kaase hundi isaaniituyyuu gaaddidduun isaaniitillee isaanirra darbee gaaddidduun isaanii nama fayyisuu akka danda'e hin barannee agarree jirra jechaadha wangeela irratti.
raajicha kanarras immoo bulee waaqayyo kenna kennuufii jechaadha. Raajii guddaa isarra buleetu hojjetee jechaadha. Maatii waaqayyoo raajichi Eliyaas gaa isuma kana akkuma mata duree keenya irratti ilaallisan irratti maal jedheeni sa'aalanni zetifaqid igbarleka barataa isaatiin maal jedheeni otoo ani si bukkeedhaa odoo fudhatamne wanta ati barbaaddu na kadhadhuu jedheen. Maaf jedheen kenne waaqayyoo kenne san kennuufi gaa akka isaa ta'e bakka isaa bu'eeto akka hojjetu gochuufi. Har'as immoo luboonni han hojjetani bakka duka bootaa bu'aniiti, bakka abbootii bu'aniiti, eebbifamoonni hojii guddaa hojjechaa hin jiraatani bakka qulqulluu Phexros bu'aniiti. Kanaafuu raajicha kana bakka isaa bu'ee hojii inni hojjetu akka godhuufi jechaadha. Kanaafuu maal jedhe odoo ani si fuuldura waaqayyo odoo na fudhanne na kadhadhu jedheen nusoo raajota kadhachuun nurraa eeggamu, duka boota kadhachuun nurraa eeggamu, abbootii keenyatti siqneetoo kadhachuun nurraa eeggamu. Abbaa kiyya abbaa lubbuutillee hin ta'a itti siqneetoo cubbuun qabaa ati immoo gara waaqayyootitti kadhachuu hin dandeessaa, mirga hin qabdaa. Cubbuu akka uummata irraa dhiqxu kenne sii kennee jira waaqayyo jenneetoo itti siqnee abbootii keenya gaafachuun nurraa eeggamaa jechaadha. Dursinee garuu maal goona gaabbii galuun nurraa eeggamaa jechaadha. Cubbuu nurra jiraate san ofirraa dhiquudhaafi waaqayyo immoo kenne isaa akka nuu kennu, dhiifama isaa akka nuu godhu dursa maal nurraa eeggama? Gaabbii galuun nurraa eeggama. Har'a hundi keenyaa gaabbii galuun nurraa eeggama. Ofii keenya qulqullaa'u nurraa eeggama. Odoo ofiin qulqulleessine ati qulqullaa'e jechuu hin dandeenyu jechaadha. Kanaafuu maatii waaqayyo gara duka bootatti akka dhufaa turan uummanni gara lubootatti dhufuun nurra jira jechaadha. Raajirra buleetoo kenne isaa kennuudhaafi ana na kadhadhu han jedheessani kenne waaqayyo kenne hin beekaa jechaadha. Eenyu? Raajichi Eliyaas jechaadha. Kanaafuu raajichi Eliyaas gaa har'a akkuma beekamutti bultii tokko har'a jechaadha hanitti dhalatee jechaadha raajichi. Kenna isaa han waaqayyo kenneef garaa haadha isaa keessatti immoo eebbiseetoo fuuldurattis immoo wanta kana hojjechuudha garaa haadha isaa keessatti han waaqayyo han eebbise silateefu akka raajii Ermiyaas garaa haadha isaa keessatti waaqayyo eebbise. Qulqulluu Yohaannis garaa haadha isaa keessatti eebbise waaqayyo. Abbaa Taklaa Hayimaanoot garaa haadha isaa keessatti eebbise. Abbaa Gabra Manfas Qudus garaa haadha isaa keessatti eebbise waaqayyo. Kanaafuu raajichi har'a anitti dhalate anaaf isin cubboota warra ta'anii cubbuu keenya nurraa dhiquudhaafi kenna waaqayyoo kenna isaa wajjiniin hanitti dhalatee jechaadha. Kanaafuu hundi keenya wanta gaarii hojjenne cubbuu keessaa deebine abbootii jalatti mataa gadi qabannee gaabbii gallee foon qulqulluu han ta'e foon waaqayyoo kabajamaa han ta'e dhiiga isaa fudhanneetoo mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaafi waaqayyo nu haa qarqaaru. Waaqni abbootii waaqni raajotaa yeroo kana eebbisee hannuu kenne galanni isaa haa ga'u. Nu kaaseetu akka lallabnu hangoone annu godhe isinis immoo kabajamaa sagalee waaqayyoo sagalee jireenyaa kana akka dhaggeeffattani han isin godhe waaqayyo sila ta'eefu galanni waaqayyoo haa ta'u nu haa turu.